Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Attam jirtu uummata keenya? Nagaadha? Attam fayyaadha? Alhamdulillah. Ahmadiin Jabaliin jedhama. Akkuma beekamu afaan keenyaan kitaabni amantaa Islaamaa hedduun hin qabnu. Amma immoo fadlii Rabbiitiin addunyaarraa kitaabota Qur'aana tafsiira jiran keessaa kan uummataa galuudhaaf haala bareedaadhaan ulama addunyaatiin kan barreeffame keessaa Qur'aanni muktasara ta'ee hiikame kun afaan keenyatti, afaan Oromootti hiikamee amma Fulbaana 6 Dilbata kana Finfinneetti eebbifama. Qur'aanni kun egaa afaan addunyaa 50tti hiikuudha karoorri bahee, sana keessa sadarkaa tokkoffaaf duratti afaan Oromootti hiikamuunsaa waan guddaadha, seena qabeessas ta'a. Qur'aanni kun Qur'aana juuzii guutuu isaa soddommanuu haala kanaan mujallada tokkotti, kitaaba tokkotti dhumuu isaan, akkasumas immoo afaan uummanni ittiin hubachuu danda'u haala laafaadhaan kitaaba Qur'aanaa qophaa'ee jiru. Haala kanaan amma yoo Rabbi jedhee kitaabni kun uummataaf hin raabsama. Akka uummataatti kitaaba kana keenya afaan keenyaan dhihaate nuuf hiikame hamma dandeenyuun kitaaba kana raabsuun, dubbisuun, itti fayyadamuun, namoota nuu jedhanii qabsoo godhanii maallaqas baasanii humna jaraas itti baasanii ulamoota keenya gurguddaa kan akka Dr. Jalaan dabalatee kaaniin ilaalamee haala kanaan sirraahee maxxanfamee amma kunoo uummata keenyaaf raabsamuu Qur'aana deemaa jiru waan ta'eef, haala kanaan Qur'aana Rabbii barachuun, afaan keenyaan hubatanii, ergaa isaa hubatanii ittiin jiraachuu, ittiin hojjechuudhaaf barbaachisaa waan ta'ee jiruuf, namoota akkana yaadan galateeffataa, gara fuulduraatiinis afaan keenyaan kitaabota diinii keenyaa hundumaa hamma dandeenyaan afaan keenyatti hiiknee itti barachuudhaaf itti hojjechuu qabna, wal jajjabeessuu qabna, wal kakaasuu qabna. Tokko tokkoon keenya Qur'aana kana mana keenyatti qabaachuu, argachuu, itti fayyadamuu dirqama keenya jedha. Waan na dhageessaniif galatooma, shukran. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu.